namtichi mucayyoo akkas godhu kun Oromoo salphinni kana caalu jira. Assalamu alaikum mashama harkafuunee kabajamtoota furdiftoota waan kooshoo jirra jirtu bakka jirtanitti nageenyi keenya sinaa qaqqabu. Egaa jirra jechuu afaanummatullee nu baratee yeroon keessa jirru kun yeroo akkamii akka ta'es hedduu nama sodaachisa. Hedduullee nama jibbisiisa. Dhugaa dubbatuudhaaf nama ta'anii dhalachuun hedduu namatti ulfaata. Ani hedduu natti ulfaate jechuudha. Yaa namni akka beekamu nama hunduu biyya ambaarra jira. Biyya ambaa keessa jiraatee mudannoo hedduutu isa mudata. Yaani karaa abbaa manaa ofiis yookiin karaa mana namaa oguu dalagdanii yaani mudannoo hedduutu jira. Namuu oguu biyyaa ba'u yaa hunda laganna jedhee biyyaa ba'a. Egaa hireen immoo iddoo nama buustus hin beekanii. Garbatuudhaaf namni tokko hin jijjiirama jedhee biyya isaatii ba'a. Garuu kan yeroo Rabbiin immoo nama faana walitti siin dabalee biyya hambaatii teessanii nyaatuun hin ta'u biyya hambaa mitiitti biyya namaatti biyya ofiittiyuu of dadhabne rakkoo mo'annee biyyaa baane jechuudha. Garuu immoo haala jiruu keessa haala yeroo keessatti wanti nama mudatu hedduudha jechuudha. Dhugaan waan dubbadhuyyuu na harkaa badee jechuudha. Maaliif yoo jettanii yeroo baay'ee shamarran hiree shamarranii hedduu nama gaddisiisa. Kan jiruun bareedee fi kan hireen isaanii tolee fi mana keessa jiraatan muraasa jechuudha. Namni hedduun rakkoo guddoo keessa dabarsaa jechuudha. Ani maaliif bo'ee dhugaa dubbatuudhaaf ani haadha ijoolleeti. Kan abbaan ofii akkana nama tume daa'ima maan beekne daa'ima duudaa kan akkana naannessee lafa keessa tumu jechuudha. Ambattu akkamitti amantu daa'ima keessanii nu kan jiru biyya ambaati. Yeroo tokko namni daa'ima ofii walitti gatee deemaa yaani wal gargaaruuf jechaadha. Garuu amma yeroon isin itti ilaaltan kaan asii dafalatti naqa jedhu kaan daa'ima ofii kun abbaan ofii dhalche abbaa jechuun dhugaan waan jedhee dubbadhu siin qabu. Abbaa mitiitii namni daa'ima ambaatu ofitti qabee guddisa. Garuu akka yaadutti namichi mucayyoo akkanatti himu kun sammuun nagaas natti hin fakkaatu. Ittaansee immoo kan dhaabbatee isa waraabu jechuudha. Viidiyoo kan dhaabbatee maru sun maraatamuu fayyaadha. Sooshaal miidiyaa irratti akka baasu namtichuma achitti tumeen ajjeesu dhugaa ani soo ijji kiyya argee kan hin danda'u. Dhiifama hordoftoota kiyya dhugaan baay'ee natti dhaga'ame. Yeroo baay'ee saba biraa arrabsitu. Sabni biraa nama qalaa nama nyaata jettu garuu isaanillee nuuni yeroo kana keessatti Oromoon nama nyaata nama qalaa jedhanii waa hedduutu sooshaal miidiyaa irratti nurratti hojjetamaa jira. Akkuma beekamu kunoo dhugaa gootanii agarsiiftan dhugaa hedduu nama gaddisiisa. Dhugaa gootanii agarsiiftanii jechuudha. Namtichi mucayyoo akkas godhu kun Oromoo salphinni kana caalu jira. Salphinni kana caalu jiru. Ragaa ofitti baatan nama qalu. Oromoon nama qala dhiiga namaa dhuga jedhu. Ragaa ofitti baatan. Osoo namni ragaa isinitti hin bahin. Rabbi sinuma sodaadha. Video kana share godha. Akkuma wallahi lazim. Waan keessa jirtu dubbatatu hin danda'u. warri sooshaal miidiyaa irra jirtan hundi keessan sheer walii godhaati. Namichi kun seeratti haa dhiyaatu. Dhugaan isaa muumsaa sirrii natti hin fakkaatu. Dhugaa waan dubbadhu wallaalee dhugaa waan dubbadhu wallaalee yaa Oromoo waan dubbadhu wallaalee dhugaa
mataan na dhukkube bu'aa bulee halkan guutu dhugaa rabbi halkan argee akka tasaa maaliifan illee ijoolleen hin qabaa dhugaa ijoolleen kiyya boroo eessatti kufti namni du'aa jira amma fuudhee immoo amma kufuu danda'a kun harka rabbiiti garuu ta'ullee hagam yaaddoftu mee ijoolleen biyya hambaa jirtan hundi keessan utaalcha dhiisaa sirba dhiisaa dhugaa rabbi isiniin jedha obboleeyyiin akka amantaa keessanitti mee rabbi kadhadhaa mee gara rabbii deebi'aa wal nyaatuu dhiisaami saba namaa isin arrabsiina isinuu waliin jaalanne dura isinuu waliin jaalanne dhugaa kanaafiyyuu wal jaaladhaa wal jaalatuu baradhaa ofii keessanii mana keessanirraa wal jaalatuu baradhaa ani kanuma ergaan isiniif qabu ijoolleen biyya jirtan immoo tarii nagartu ta'a viidiyoo kiyya kana ijoolleen biyya jirtan biyya hambaa dhufuun hawwii namaaluu adaraa rabbi namni itti tolee jiraataa jiru hin jiru dhugaa hedduu rakkina keessa jira ilmi namaa an arguu baadhus kan argeerraa modhagaa karaa bishaan kana warreen dhuftan hedduu dararaa guddaa ulee guddaa shamarran keenya immoo gudeedama namni meeqatti taphata dhibeen jira maal obboleeyyan kiyya namuu jira namutti tolee jiraatan jiru biyya keessan hin bahina rakkadhaa biyya keessan jiraadha yoo deemtanis karaa seera qabeessa deema hin dhufiinaa taarifa kunoo karaa yeeman kanafa hin dhufiinaa dhugaa ijoollee keenya akkana qaxaqqaxee yaani namuma keenya Itoophiyaawwiidhuma nama jedhan ijoollee keenya qaxaqqaxee hawaalaa buusaa argitaniitu ta'a viidiyoosaa Yemaniin jechuudha Yemaniin akkamitti obboleeyyan kee akkan goota jedhee namticha sana qabee hidheetumaa jira sooshaal miidiyaa irra deemaa jira kana dura arganii ijoolleen keenya gara ibiddaatti deemaa jirtu dhugaadha biyyis ni ulfaataa jiruunis ni qaaloftiin hin beeka obboleeyyan kiyya garuu kan asii immoo isa daran kanaafiyyuu karadhaa jiraadha dhugaa homaa faayidaan hin jirtu biyya kana keessatti biyya hambaatti faayidaan hin jirtu dhugaa kaan dhibamaadha kaan maraataadha kaan beela'aa jira namumaan moofiitu waa hedduu baatee kanaaf obboleeyyan kiyya adaraa rabbii isiniin jedha biyya keessanii isin bahina namni waliin jabaatee jira sabaaf sabaan waliin bu'aa jiran sabaaf sabaan wal nyaachaa jiran isin ajjeesu mee rabbuma kadhadhaa dhugaa rabbi keessan kadhadhaa rabbiin waan namaan dhageenye hin jiru dhugaa dubbatuudhaaf rabbuma kadhadhaa kunoo akkuma isiniin jedhe namni nama qalee nama nyaata Oromoo jedhu kunoo ilmoo gudeedha isaa keessaa gabbaate akkanattuma kanaafiyyuu yaa nama maaloo yaa Oromoo kana ragaaf itti baataniittu hundaafuu namticha sheer godhaati sooshaal miidiyaan gurguddaan kiyya caalu hedduu jira mee sagalee waliif ta'a mee rabbi keessanitti deebi'aa dara handhuqa waan dubbadhu sin qabu waan jedhu sin qabu garam deemaa jirre baay'ee na dhagaame waan qabdan wal cina dhaabbadha yaadaan illee namni maallaqaan qofaa miti kanuma ergaan kiyyan nagaan tura